gaya wanda geysi sam tujin faaya aada arti miidagde artistoota bebbeekamoodhaan baabiiftuutiin fullaate addunyaa irratti mul'achuudhaaf kuno jala bultii eeybaarra geyseeti jirti. Albamni walleelee seenaa duudhaa fi aadaa Harargee calaqqisu kan artist Saalih Asaami guyyaa boru magaalaa Harar galma calanqootti agarsiisa aadaatiin faayame konsartiin dabaalame eebbifama. Saalih Asaami TV Tajuddin Ahmed wallee haaree aseennaa jettuun okkooynaa shabgooyyee shanii tarree galchanii dalaga bara dheeraa nurraa baasuuf jiru boroo eebbifama. Artist Saalih Asaamiitii fi Iskaas Muzammiris wallee Harargee jettuun seenaa dhokotte baasanii gootaa fi hayyuu sabaa leellisaa uumaa fi uumama mooraa fuguu faarsan kunis boroo eebbifama. Himi ibsi himi seenaa abdii qophee himi ibsi himi seenaa haaloo daawwee Harargee akka Harargee Mustafa Harawwee Harargee. Yoom kana qofam artistoonni bebbeekamoo fi jaalatamoon argaafamuun tan sagantaa eebbaa kana miidhagsuu fi isin boorsuuf jecha fagoo fi dhiyoo dhufanii isin eegaa jiru. Farhaan Suleem. Harratee sanduura. Abdusalaam Haaji. Eeftoo baree hee bulbara jiru. Duulaalii. Dambaloo ayyaa dambaloo. Mohaammed Awwal yookaan Shakkisoo. Ini goobanaa ilaal koree baasanaanaa. Kaamil Alii. Ni jirta neetoo walakkaa. Raajuu Mohaammed. Sharmii Danyan. Bushuu Baddeessaa. Daawwachuu kadhannaa baatii yee daawwee. Mohaammed Jaalalaa. Waisilaa waajjiraale. Leencoo Abdu Shakur. Way fadhiitoo. Siiboy. Dahuunii caalchaa fakkii malaayikoota. Fandishee Mul'ata. Oromoo saabaoo waliyaa maa. Booharaa. Hingeenya Oromoo seenaan keenya. Fi kanneen biroo baay'een shaashaa isin godhuudhaaf qophii xumuranii jiru. Gatiin seensaa VIP qarshii 200 idileen 100 qofam alada yookaan dilbata boru ganama sa'aa sadiirraa eegalee beellamni keessan magaalaa Harar hammarree isa galma calanqoo haa ta'u dursitanii iddoo qabachuuf dursaatti argama.